بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، كوني درسي تربفة تحفة السنية درسي نحوتي. درسي كان اندورا جهفا كيستي علامان اسمي دا maal akka tahan hubanne, akkasuma hurufni jarri yookaan hurufni khafdiidha macaanii isiillee hundaayyuu gaggabaabsinee irraa hubannee jirra. San keessaa macaanii tashbiiha irraa tashbiiha kaaf jechaadha. Kaaf macaanii isiiti irraa tashbiiha jedhanii, tashbiihni shuruuxa qaba jechaadha. Shuruun isaa waa shanii. Shanan suni mushabbih ismu faa'il tahee jechaadha. Mushabbih kuni nama fakkeessu sanii, nama waan tokko tokkotti fakkeessu san jechaadha. Fakkeenyaaf zaydun kal badri yeroo jedhu nama zaydiin badritti fakkeessa kana jechaadha. Mushabbih nama fakkeessu sanii, mushabbah fakkeeffamaadha, ismu maf'uuli tahee mushabbah inni zaydun kal badri yeroo jedhu zaydi jechaadha, mushabbaheen jechaadha fakkeeffamaa sanii. Lama sadaffaan mushabbah bihi ka itti fakkeessan san itti fakkeeffama. Zaydun kal badri yeroo jedhu badri jechaadha, goobanaa yookaan ji'a halkan goobanaati. Sadi afraffaan wajhu shabahi, wajhi shabahaati. Amma wajhiin shabahaa kun hedduutu jira. Bareettumaan tahuutu mala, akkasuma ammoo yookaan fokkinnaan tahuutu mala, yookaan ammoo balaadummaa tahuutu mala. Waa hedduutu jira jecha. Zayduun kal badri yeroo jedhu amma kuni gartanii beekamaadhaan jamaalummaadhaan itti fakkeessa jechuudha. Zaydi bareetuma keessatti zaydun fil badri fil jamaal jechaadha, bareetumaan itti fakkaate. Adaan wajhin shabaha kana jechaadha. Fakkeenyaaf soo amma zaydun kal himaari jedhee balaadummaa keessatti jechuufis hin mala jechaadha. Shabahni karoorri shabaha hedduutu jira jechaadha. Afur shanaffaan adaata tashbihaati. Zaydun kal badri jedhu kaafattisani jechaadha. Sharxii tashbihaatirraa jarri shanan kuni argamuu qabanii jechaadha tashbiha keessatti. طيب إن شاء الله درسي كأن كارآتي تيرو ديبنو اسمي علامة إساتي وجت أمريت الرّ هرمو فعلي تدبرة فعلي مالي أكبيكمو في ملتون إساه مال أكتهيه بنجت هذا علامات الفعل ملتون فعلي الأجرة. والفعل يعرف بقد فعل تكفى قديم بكم جرا علامة مختص إساجت هذا كإسات مالي قرابرا وان برات سين دندن قد جتورا قد والسيني أقسم سين كونس سين أكرت سين اسمي تيت سين تشوسون تاني مسمى السين جتورا صح جتوسن حرفي سين حروف جاء صح جتوسن قفتو اتسيني ملتو فعلي تهجتورا أقسم وسوف سوف نمو أكنم تتسين تجتورا حروف سدي سين واو فا أكنم تتسين تي وتاء التأنيث الساكنة ta'ii ta'aniisa isii saakinaa taatee jedha. Ta'ii ta'aniisaa saakina wanti jedhuuf isii mutaharrikaa eeggatuudhaafi. Ta'iin ta'aniisaa taatee ta mu'annasa dallaltu. Yoo mutaharrikaa taate fi'ilii osoo hin tahin ismii taasifti, ismiitti seenti jechaadha. Akka ta'e Aayishaa, akka Aayishaa jechuudha. Akka Xalhaa yookaan حمزة كنين أما قرين تعنيث اللفظي قفا معنوي سونتين كون أمو تعنيث اللفظي ومعنوي أكا عايشة جتشادا كنيني تأين تنما تأين مربوطان تنجتشادا تأي اسمي تاسف تمالي تأي ملتو فعلي تاتي تنامي تجتشادا كناف ساكناته قبدي جتشادا ساكناته قبدي نفيد ملتو إسي. وأقول يتميز الفعل عن أخويه الاسم والحرف. أبليين سالمان اسمي في حرفي تهن إرانك أودما فعلين Waa afuriin adda baha jechaadha, mallattoo afuriin. Mataa wujidat fiihi waaxidatun minha, yookaan immoo mataa wajadta fiihi waaxidatan minha aw ra'ayta annahu yaqbaluhaa carafta annahu ficlun. Yoo irratti agarte jara afran kana keessaa tokko yookaan itti seenuudhaaf yoo siif tole, fi'lii tahuu hubattaa jechaadha. Isiin dura qad jechuudha. Ta lammataa siinii, sadaffaan sawfaadha, afraffaan ta'ii ta'aniisa saakinaati. Qadiin tadkhulu waa lama irratti seenti qadiin jechaadha. Fi'lii gosa lama irratti seenti. Gosti lamaan suni maadiittis ni seenti, mudaari'attis ni seenti jechaadha. Yoo fi'lii maadiitti seente, yoo fi'lii maadiitti seente, ma'naa lama keessaa tokko irratti dallalti maadiitti yoo seente jechaadha. Lamaan sun kami? Tahqiiqaa fi taqriiba. Tahqiiqaa fi taqriiba. Wanti sun haqa tahqiiquma haquma ta'uu fi ammallee wanti sun yeroon isaa dhihaate jechuu dallalti lamaan kana keessaa tokko irratti jechaadha. Fakkeenyaaf, fakkiin qajeelchuu isiidha tahqiiqa irratti maadiitti, fi'lii maadiitti seentee tahqiiqa irratti wanni sun wuquun isaa, argamuun isaa haqiiquma shakkii tokko hin qabu jechuu irratti qajeelchitu: qad aflaha almu'minuun, mu'minni hoffaluun yookaan milkaahuun haqiiqa jechaadha. Qadiin tun ammasitti tahqiiqa jechaadha. وقوله جل شأنه لقد رضي الله عن المؤمنين tunillee tahqiiqa jechaadha. وقولنا قد حضر محمد، قد حضر محمد، وقولنا قد سافر خالد، kunniin hundinuu tahqiiqa jechaadha. Fakkeenyaaf, Muhammad eega dhufe booda qad hadara Muhammadu yeroo jedhe tahqiiqa jechaadha. Ka taqriibaa ammoo, ka taqriiba irratti isiin dallaltu jechaadha. قول مقيم، قول مقيم الصلاة قد قامت الصلاة jedha. قد قامت الصلاة jedha osoo salaan hin dhaabatin, salaata dura jecha yeroo iqaamaa godhu قد قامت الصلاة jedha. Ey قد قرب وقت قيامها jechuudha malee salaanni xumuramte jechuu miti. وقولك قد غربت الشمس, aduu seenuudhaaf gadi dhiyaatte. قد غربت الشمس, ara aduun aduun seenten yeroo tokko namni yeroo agartanii nama isa bira jiru tokkoon jedhe, kaloofte jechuudha, seenuutti kaloofte jechuudha malee seentee irraa baate jechuu miti. Kuni yeroo maadiitti seentu akkatti ma'anaa lamaan kanarratti dallaltii jechaadha. Yoo ammoo fi'lii mudaari'atti seente hoo, akkasuma ma'anaa lama keessaa tokkorra dallalti. Ma'anaa lama qabdi jechaadha. Suni taqliilaa fi taktiira. Taqliila irratti akkamitti dallalti? Fakkeenyaaf, qad yasduqu alkadhuubu jedha. Taqliila kun. Siigaa kanatu alkadhuubu, siigaan facuul kuni, namni kuni, namni sifa kanaan wasafame alkadhuub jedhamee facuuliin kanaan yoo wasafame, kanaan shuhu beekamaadha jechaadha. Kijibaan beekamaadha namni sun. Bakka harka 100 irraa harka 99 kijibaan beekamaadha. Kanaafuu isuma harka irra jiru kijibaan beekame kana yoo qad yasduqul kadhuubu jenneen, takka takka jechuudha. Namni kijibullee takka takka dhugaa hin dubbata. Harka 100rraa harka tokko dhugaa dubbatee hin argamaa jechuu taya. Kana siigaarraa beekna jechaadha. Akkasuma ammallee qad yajuudul bakhiilu, namni bakhiilummaan beekame tokko yeroo takka takka yeroo arjoomu maal jedhaniin? Qad yajuudul bakhiil, namni bakhiilaan bukhliidhaan beekame tokko takka takka illee ni sadaqataa yookaan ni arjooma jechuudha. Tuni taqliila. وقولك قد ينجح البليد, namni waan galleef tokko takka takka illee ammoo ni najjaha jechaadha. وأما دلالتها على التكثير فنحو قولك قد ينال المجتهد بغيته. Kuni namichi yeroo hunda waa wal aanu tokko, waa ijtihaada godhee wal aanu tokko, waan hamilu sanitti, waan yaadu sanitti ni gaha jechuudha. Baay'inaan yeroo hedduu ni milkaa'a jecha, harka irra jiru ni milkaa'a jechaadha. Akkasuma qad yaf'alu taqiyyu alkhayra, namni sodaa rabbii qabu tokko, muttaqiin, namni taqwaa qabu tokko khayrii hojjeta baay'ee jechaadha. قول الشاعر قد يدرك قد يدرك المتأني بعد حاجته وقد يكون مع المستعجل الزلل jedhe shaacireen. Namni Suutaan deemu tokko garii haajaa isaatti ni gahaa jedha. Waqad yakuunu maca almustacjili zalalu, kunillee amma nama ariifatu yeroo hedduu ariifatu mucucatitti argama jechaadha. Hin fashala, harkaa fashala jechaadha hojiin isaa. Kana fakkaata. Siin ammoo siin jechaadha. Insha Allah darsii keenya kasiin jechaadha. Amsilaa yookaan alaamaa fi'iliitirra siin darsii keenya kan itti aanu 8ffaa keessatti ilaalla jechaadha insha Allah. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.